Biqiloota uumamaan argaman hundi isaanii faayidaa adda addaatiif oolu, dawaa garaagaraatiif oolu, qorsa adda addaatiif oolan jechuudha. Kanumarraa ka'uudhaan biqiloota uumamaan argaman irraa agarsiistota adda addaa qopheeffachuun ni danda'ama. Agarsiistota adda addaa kana biqiloota adda addaa halluu qabeessa ta'anirraa qopheeffachuun akka danda'u asumaaniin gadi fageenyaan hubatamaa fi qabatama godhee isin hubachiisuu fi isin barsiisuufin yaala. Fakkeenyaa fi biqiltuu maqaa Amaariffaatiin Tsiggeeradaa jedhamtu Moringaa Giloorii, Hundee Diimaa, Rooza Diimaa, Dheebicha, Heexoo, Caatii, Daaraa fi loomii fudhannee yaalii kana mirkaneessuun ni danda'ama. Waraqaa liitimasii fudhadhee loomii yogguu cuunfee halluun isaa garamitti akka jijjiiramu asumatti qabatamaa fi hubatama taasiseetiin mirkaneessuun ni danda'ama. Loomiin asiidii ta'uu isaa waraqaa liitimasii cuquliisaan yogguu tuqu gara diimaatti jijjiirama. Kanaafuu amala asiidummaa qabaachuu isii qabatamaa fi hubatama ta'uusaa. Biqiltuun amma asitti argitan kun yogguu cuunfee asiidii yookiin beezii ta'uusaa asumaan hubachuu ni dandeessan jechuudha. Asiidiin kun akkuma asiidota kaawwanii yookiin immoo haayidrookilooriik asiidii yookiin naayitirik asiidii asiidota of keessaa qabdi jechuudha. Akkuma loomii asiidii of keessaa qabaachuu isiiti. Asiidota laaboraatoorii keessaa yoo dhabde bifa kanaan qopheeffattee cheeggootee ittiin barsiisuun akka danda'amu hubattanii jirtu jechuudha. Akkasumas fakkeenyaaf immoo daaraa kasalaa cuunfeetiin kan dhiyeesse daaraa kasalaa irraa immoo beezii ta'uusaa asumaanii beezii ta'uusaa waraqaa liitimasii diimaatiin tuquudhaan puruuf gochuun akka danda'amu. Inni kun immoo gara cuquliisaatti jijjiiree jechuu diimaa gara cuquliisaatti jijjiiree soodium hidrooksayidii yookiin potaasium hidrooksayidii bakka beeziin dhabametti isa kana bakka buuftee barsiisuun qabatama taasisuun saayinsii mirkaneessuun akka danda'amu firii isaa asumarraa hubattu. Wantoota naannoo keenyaa irraa waan hedduu barachuun akka danda'amu isiniin jedha.